taatee filamte. Sirboota warraaqsaa kanatti qophee walaloo isaa babbareedduun inni qoytu sanii miidhagsee qindeessuun hoggaa weellistoonni sirban namni lolataan karaa qabsiisuun aartist Maftuuhaa Abbaas turte. Yedaluun haaree hatattamaan qophaa'u hundam adda Maftuuhaa Abbaas akka hatattamaan lolataan hokaarra gadaa fi shubbisaan karaa qabsiiftuun jaalladhisiin kanarra lubbuun jiran ija himmaanitiin yaadata dubbatu. Sostu Maftuuhaa Abbaas shamarran Oromoo kanneen qabsoo fi aartii afaan Oromoo keessatti hirmaatan keessaa nama tarree duraarratti argamuu fi seenaa boonsaa hojjetedha. Gama biraatiin adda Maftuuhaa Abbaas nama bashaasha taphataa fi amala gaarii qabdu ta'uu irraa kan ka'e hiriyoonni si har'alleen sabaatiif haaratti jiru bosonaan mana godhate keessaa nama tokkodha. Warraaqsatis waliin sossoosuu eegalan. Maftuuhaa waan duraan qopheessee jirtuu fi jiruun bosonaa jiruu mana isiitiin addatti hin taane. Abaaboon biyya seeneen urgaan bilisummaa Oromiyaa irra gongoogdusin adda bilisummaa Oromoo yeroo gabaabaa booda diinan dhiibamee biyyaa bahuun hangaasuu bilisummaa naasutti jijjiirte. Faca'insa kanaan wal qabateen carraa dhumaatiin aartist Maftuuhaa Abbaas warra biyya waldaa seeneen keessaa takka turte. Maftuuhaan carraa biyya sadaffaa argachuun homaatti hin fakkaanne yeroo gabaabaatti biyya Ingilaand magaalaa London seente. Hundinuu hojii dhabbiite. Bootittiin bu'aa bahii qabsoo bilisummaa Oromoo hedduu keessa qaxxaamurtee rasaasa diinarraa haftee biyya sadaffaa seente adde aartist Maftuuhaan biyya Ingilaand Londonitti bara 1996 balaa konkolaataa kan dubbisaan beekamaniin lubbuu dhabde.
barreessaa Jamaal Ahmad wabeeffachuun gabaafame. Barreessaa Jamaal Ahmad Kabiira dabalatee seenawwan artistoota muraasaan katabee jira. An Muhammad Faltalati gama teeknikaatiin Abdii Jamaal Afaan Ture torban qophii birootiin walitti deebi'uutti fayyadaa waraabnaa deemanaa.